Abaun gamtoome akkaataan itti hundaa'ee qabsaa'ota haala adda addaatiin dhiibaman tooftaadhuma ittiin adeeman kana galuu fi didee jarri diina faana galuu ishii addaan baafatee yoo deemne ilmaan Oromoo tokkoo taane diinatti makamuu irra karaa nagaatiin qabsoofne qaama mootummaa keessaa amma fottoqee bahee fi qaama jijjiiramaa ofiin jedhu kanallee. Walitti hammannee hunda keenyaa nama Oromoo maqaa Oromoo paartii biyya keessa jiran Oromoo maqaa dhaatan kana hunda wajjiniin karaa nagaa galma tokkoof deemnaa, kaawa tokkoof deemnaa, saba tokkoof deemnaa, afaan tokko dubbannaa, aadaa tokko qabnaa. Kanaaf wanti itti wal dhiibnu tokkollee hin jiru. Qabsoon gaggeeffamuu kan danda'u amma karaa nagaatiin yoo taate malee afaan qawwee ammaan booda hin barbaachisu. Waggaa 50 kan ta'u kan qawweedhaan deemamaa ture hanga ammaatti bu'aa kan buuse waan hin jirreef qabsaa'onni keenya warri duraan waan haala adda addaatiin addaan baatan koottaa'ina waamichi waamamee ayya dureen keenya duraanillee garma keenyatti deebi'anii hundi keenya bakka tokkotti dhufnee mari'annee kora godhannee karaa nagaatiin. Qabsoo geggeessina kan jedhuunan qaama mootummaa keessaa warri fottoqee bahe kunis aarsaa kaffalanii rakkoon jiraa eeyyee jira. Rakkoo kan akkamitti furuu dandeenya afaan qawwiitiin otoo hin ta'in jara kana faana waliin mari'annee teenyee mariidhaan furamuu qaba kan jedhuudha. Addi bilisummaa Oromoo gamtoome miseensota isaatti himee miseensonni kana fudhatanii walii gallee mootummaan yoo ta'ate. Eega maqaa keenya dhaatee maqaa Oromoo dhaatee jiraatee booda qaama kanallee karuma nagaatiin waliin haasofnee furra kan jedhuudhaaniin lafa kaawwanne sanaan alatti immoo miseensonni keenya biyya alaas jiran biyya keessas jiran walitti dhufnee walii galle. Kaan qabsoo nuti gaggeessinu qabsoo karaa nagaati malee qabsoo afaan qawweetiin gaggeessinuun hin ta'u walii galuu hin dandeenye. Oromoo tokko alatti gannee keessaa dhiifnee yoo baane rakkootu uumama. Hundi keenya galma qabna. Galmi keenya Oromoodhuma. Kanaaf maqaa Oromoo erga dhaanne booda walii gallee dhaaba kanaa warra biyya geggeessu kana wajjiniin karaa nagaatiin hin mari'anna. Rakkoon jiru rakkoo kana qabdaa dhaabi. Karaa kana sirriidha hojjettee itti fufi jenneenii jara kana wajjiniin hin tarkaanfannaa, hin sirreessinaa. Keessa seenne sirreensinaa kan jedhu dhaabbii qabaddi bilisummaa Oromoo gamtoome. Kanaan alatti immoo dhaabbolee siyaasaa hundaanu fakkeenyaaf amma jaarmoleen Oromoo cufti isaaniitu dhufneeti hoteelatti walii gallee muummichi ministeeraallee irratti argamanii gaaddisa hoggansa Oromoo dhaabnee turre. Gaaddisa hoggansa Oromoo kanallee diinni dhufee miti kan jalaa diige. Numa Oromoo dhuma diige. Waruma paartiitu diige. Numatu wal diigachaadha. Gaaddisa hoggansa Oromoo kana keessa kan seen diinni hin seenne wal ga'ii sanarra kan jiru ilmaan Oromoo qofatu jira. Ilmaan Oromooti. Oromoo Amaaraa kan jedhu qophaadha kan waliin gaggeessinu. Kanaafaa muummichi ministeeras waamee qophaatti innaa isaan dubbisu. Waan dubbatame san waan ofii jedhu waan Oromoodhaa dubbatame san baasanii feesbuukitti gadhiisu jechaa Oromoo diiguu jechaadha. Diiguu jechaadha. Ma'umtuumaa xaqlaa ministeeras taatee waan biraas taatee namni waa godhu hin jiru. Garuu oduu waan baay'ee dhagooti. Kanaaf waan hin taane hojjetamee gaaddisa hoggansa Oromoos kan diige waruma paartii waruma nu keessa jiru waruma wal keessa jiru kanatu diige. Har'allee paartii sana kan diigame yeroo hedduu walitti dhufnaa walitti dhufnaa walumaan haasofna. Kun amma akka inni jaalli kiyya jedhe kanatti qorichi budaa argame ofiinuu kun iyyeeti bubbaase kana jedheeti hime jechaadha. Ardhannaa salphina guddaa kana keessatti utuu kun salphinni kana caalu hin jiru Oromoodhaafi nama kaleessa ilmaan Oromoo kolaase nama ulfa Oromoo galaadhaa baase nama abbaa qabeenyaa Oromoo hidhee lakkoofsa sadii hidhee garafee ajjeese qabeenya Oromoo gadadoomse wajjin dhaabbatee har'alleen ka'ee isaa wajjin walii galtee huumennaa jedhu salphinni kana caalu hin jiru Oromoodhaaf. Akka kootti kan hin fudhadhu salphina kanatti argama jedheeti yakkine yaadusin salphina guddaadhaatu nu mudatee jira. Mataa ol qabannee deemudha dadhabna. Dubbachuu dhiisiti mataa ol qabannee deemudha dadhabna jechaadha. Kanaaf ilmaan Oromoo tokko ta'anii yoo deemaniidha galma kan ga'uu danda'an. Jarri kun waraana deemtee asitti sochootee waa tokko gootu hin jiru. Akka riphee lolaatti deebitee achi dhattee dhokattee waa balleessuu hin dandeessi. Waa balleessitee iyyiti duraanuu sobumaan ijaaramtee uummata ishii fixxee uummata ishii ibiddatti qabsiiftee gubdeet mootummaatu gube jetti. Durirraa duruma dargiirraa kaaftee hanga har'aatti hojiin ishii sanuma ammas
propaganda of Male, Karaka Bataman and Dimte Lulte, Lulte Motuma to Pias in Cabana Jericon. Had a lame Motuma Cabachov in Tesum Cabatus. My sure case at Abacaca, Ujin Shishor Kesa, your case to Macan to Ujumte, your teacher. Oromona Bulchus, I guess, and Arati, Oromon Akanama Bulchu. Adunya Rat, Wagala Macas at Mercanesa. Kanamun, ke nyankaba nyankaba chibna yenne abba namale, isa virradi imne kunakane nagen, e nyubija abulchura kalesa tipe elifika nugot, e ngadda abashankana nugot yenne, hata mu e nyu nugot yenne dubachura kam. Kana dubachungu salpina kakuta kasamuko tika nufurat. Kana kunu mfane, isa tijiru baka dogo gora niti. Warimotu mas, dogo gora kabanu ee kaban. Dogo gora kanamun, warra tipe elifin, bulakan ture, chasan amma gubara kase anga warada anko an anatira kana digun wagasa di wagalange indanda'am abada indanda'am kan toftadan suuta suuta bakka buza ijara de mamale harduma arduma arite harduma gurumsa hadalu yechuda injiru kun kun taw kanafu karana gatinin adiblus mawrumu gamtome karana gatin qabsawa karana gati enyuma parte enyuma fana qabsawa sabab sabla mota fana sin qabsawa mirga sabab sabla mota kabaja mirga sabazati sin kabachi zecha kanafu ani kaninu baddu akkan ilalchakiyati karana gatinin warrumammalu ibajidan kana karana gatin akadufani mariatani biyefi mirga sabofi exisan gochu da kan yekun kaban inni guddaani ummata oromo adonten hoggantoota haala yerootin dhaaba keessa timani rakkina yeroo argatanii akkuma ijaarame akkuma shiiri duri kun afaan barate jira kun aadaa kana beekaa qabsoota qabsiise jedhe diini ijaaree jira jechuudha ka afaan beeke qabsoota natti seen ka afaan bakka callaa barate qabsoota natti doonsuuf gurra kaayeffate haga naftanya rajala kabi haga woyade techu gowan kelle gowan jinnan gowan nya pajadan gowan ke tu nya pajadan obbole sake khayo than dide khayo isa inni dufti ise dina godate halaga dina fira godate qabso tan ke sitene akajal angap inni khasan thana no diba turan jechu ban ga jarrafa abo tokome jinnan ahilu abba tokome jechu galgala sanfa qam chon satin dufan enu khagamali galchu walabum mayde dufsule kamishani irabade khuni kejene yamishani chane te chani gar irabai khuni abon fechu afur jechu rokana ummat oromo gafe ummat oromo benenu jechu ummat oromo abo jede gamdamele shira khese biru baye namambe khu shira khese jiru won ummat karu wallese ummat oromo ti dogongore irre ergateni shira amma ibsile kana ummata ibsun ummata wanyachi sujenne dofsa ture jechu ada safu kana jechu safu kana ra wonde kun dokatte turte hingen jedeni gadimo do watu ran nulle wamme no sirri jenne fudanne ummata romo balle dina mo kana arge nan ke sten balle senne ofsine yasan wamne yenna mal jenne nan jira wali jira jala hal jala mal go nenna haso sonu jenne hiso sonu jenne waling waling man se sona yen ummat oromo abo takati beka qam to kuje beka ar abo afur man jenne ummat ke na gabba na jenne fudane endu qabane gabba na nutine ummat yala sama bir qabu hadammo sini len du tani nun jerani an kana mala ke sada bana ide na wal kolni man ngante na ngani bo yala wol be na gantu human wolim be nu kharra khane sirri jedem yaadiki keen ful fudanne wanjenne qami ku wolta debi'a daawudille wa jal daawudille wa ma ummat romo gafi isa tokkota anu tokoya yo tokkota taninu tannufini nu qabsoteena ijolle nu ndent tana gula denna male faceisa kana numbat wonnu kupse oga isin taddanu ballese hinta wujede da batayira innan baka jechi sirri jedani fudatame yalgalasa banaga kolmara dainan qama chi juru kadawdi kana le dubisa wonta isan abadi de ummatati ifsa yo kana goni male ummat romo guladin ana yo sanintaini ana mara jale odipi jede
Yo amotun in Taimal Tari, Kapsoma Romo Balesunkano, Kamsoma Romo Namu Fuden with them, Jena. Warasali Tikapsawa, Dandi Tanara can go on the go. Nayene, Tangane, Wankani Futatame, Iwamami, Jalgalasa, Abanaga, Wulitati, Walta Dubatani, Bakatokut, Akadeba Hialami, Dawdit Hialami, Akabakatokut Debo, in that Abame, Jenan. Wamicha misen sota kapsau to duri koda bejechu. Yada sen rakhe abong ganto me rufai rechu. Chir rakhe wamicha nu koda me motu malen besinne motu malen gal malen gafatani gal masalle yani thau danan sodoret kora budda koda bejechu. Wamicha da abot oromo amo to koma to oromo yokapsone the te bakato kudde mina yokin abo matakati de mina. Who can come to Mutait, who legal at Baka or the Pinjit, you put the Nurel, Bakatokojurut, who matter more for Matakin in Afghan Jurat, who legalame. I would define the day. I'm on Satifi, Abon Tokom, what a day, Sultan Kesan, Angon Tesan, Hagot Sinjata Furan, Gadiba Filad, Hyudre Filad, Mrs. Fit and Filad, how much? Had that the Nelis in Tainukun, Wamichagone. Kuru thayi famara dufnu biyasen kuru gudde de wamarame namu kuma sadi fay kapsauti jolle kabatte jalal kapsutana kuru thadebi thana jalal harargerra balerra borana gujirra I jolle achi kabatte akara dutte bultar kan gamachu lulle hafuri kena nu debe jenne tadanne qam ko golta basani wali malatte sani gabusani yoro kana Mitya bordi kagal mai abo duran. Dawdi fajira nuti jiramuti. Mogon ni toko botu kanu nuti abo rabai jechu abo nuti jechu nuti abo. Isani sa abo. Dandi amu ummat kana timbole sensu nama irati olan ni mana. Kana beku abo kacirra kane. Korin deme hai dure hara. Kero kesalle kare kesalle infille. Hydra Banaga, Abo Gone Algarasan Falibaka, ABC, Wangari Gotani, Nunjere Nugamati, Umatigamade, then Gurbama, Vilusuma, Piranuarasa, Hydra Jolie, Tana Gone, Reformi Dances Wakum, Yali Gone, Echu, Agabut Buljena, Chimodati, Malgone, Hydre Fille, Gumisaba Fille, Hurjirawachi Tufille, Mamangore. Mercha bordi galme sir nuti dur galmay mati sir nuti dur galmay abo mangal me sin yechura baka abo ganto mi du fayit fi fidabe du fe ingal me sin wor mercha bordi len jede wa maragu tayde akabiyo le sat yechu dorgo minken ye hunda ko bante mercha bordi jede furaten isi abo abba hidrin galasa kana Amati, you would I name Shalle wanted another food and Nura, Ingal Miss and Abo Jesu Malgona Malek, Ganagal Miss in Dub Sena Matarbo, Amana Matarway food and Ne, Walta Aragona in Dowdy Falle, a so were a council at Chimban. Talent at Chimban Aragona Arakan in Dubati, were a canto Quachaga Boti, for Matumatoromota Yenale Arara Corre, Hydratana, Ararsafa. Namasad is it. Achille Namasad. When I saw Nagakum Fagoti, Arar Sajira. I'm Hana Lehana Dawdi or Ginger and Ever. Akararwe, you are Amalegoni Bone, Abu Takatigaban. Yale Koren Namish, Wally Tigale, Gamakena, it to a legale, one is Yeramo to a legale, Karatera isan Dangesani. Louis Malgona, how you do Mambar Barno. Ego legal lenduba, will take in Sene Amale before the wagone. How you do a rehabla to Mati? How you cassit in the name? How you tan? Will legal harkator batamishan at Umrame? Wrakat and Yakamfune, a girl will legal look at Jerome. Dame? Also, no one knew how many Bakatoko chaps of Abbott and Bakat at the Davis of Bakatoko Davis of Yenu. Alcantoko or a cactic in any Dauditi. Goodbye, if you're like.
ifame gabsawti bulayin ingubatte ingubane si malik absona kana motumatti godamo mal gore yenne community sesechu nugaru motumman kun kenna worana itinden wa kurati yenne itinden mal emal isi nutti isatti umata kana motumma kana dukube mo biyata na dukube chatise lale mercha mercha bordi shakine yin haga takala misri haga motumana nugar barifame kirechu kana gone nammal kharabirat hinden karmana gya tinden na woraka kena nu kenna ina woraka tanatti daudi haydure mana gawame woli galte nu sen nu woli galte sen wenne wan gotu korete tasiyala jirtu sane chasi namme shan challan ibele ibele fidi asin tadabale khan gaf mircha dabare wolta debinna iden dau kanan porage sirra murten utte amale Tate Maltanayan. How so rough than as in money? Maltana Kajel. But Jabordi, you can yena. Jabordin, to cook a name. I won't lam kendam to Malgo Nanuti. No, put in it. Go on, eh? Hanagona, Jabordin. In Nedinu, Carmagati, Hagamotum Maletipsi is a good. Waranam Banumut. What a monk, Carmagati is a good. Umatnya kena lupa cisa, cicak orang ini, cincin ni. Lalu tiga dah, sin abau, kurang abau, tak dah. Oh, so bosan lah tiada ni sirau. Nur sani ada, amu kau yang ni mutu mak ulah, tu nutu sila, lahir lahir, ujasan. Oh, so bosan aja ranu tiada. Akha solo ulah bol gores sila guna orang dah udah, gucci sarra bosan. Senan nama tu fajar, mau tu filar. Kalau sengkar kalian ni, bintang tu nunjuk ni, mutu mak jari nunjuk. Nama waktu mana? Wan duga iru aku untuk orang macam tu, dua belas awal injil ramal. Obli anten na, dini mungkin tu. Wah umat hati tu bukan dini mungkin. Dini dah bahasa Islam kau mau ligalangkan. Dini yang rutin dini arab bahasa jira kau fokus. Abang engkau tu masih rati. Kurang malu war mana? Adi kutu dene. Mal guna le, kan jadi macam cakap di mana guna? Ujira wajib tu, ujira wajib tu. Bertekan le kuras bumi sabah memeh. Abu ogam tu mungkinnya mercabur di galchine. Mercabur di turseh nukara galcha, dake nuk ibadah kani, gadu mafun. Abu ogam tu asrat kana raja rame, fudan nesusone ummat kenali tasgabesine, akak ummat mukarai hamanden, mautuman dina kena kena, wal gorsa, deh nama le acin senan yek erome kat ane. Godina Oromia keset, Guji keset, Bonar keset, Arsi keset, cinti pun. Orang tu kerjaan edem. Nampak. Nuta abotan abe naik. Umat. Berjaya bordin nama kopi fer daerah nuke. In kopi esin lepas jalan. Har kesagal tama. In kopi esin. Orang kanu tegabai. Kadawut timbain. Orang kanu tegabai. Wangu tan. Wang tokol sini hamen unjaran dura. Yonu wanu gadanu. Kami cenderung ada itu. Amalan itu nunggara galte. Opsine di nomban ne firma ini istiden ne. Jika salle abang gantom bercara abad ini ada dua wahin jede firma ini balas ini waktu malas di nanti. Amo di nama waktu mana kan gara gal cukup deh mu duran abad ini abang gantom sosu aja itu. Haga amati tiada itu.